ilmaan oromoo sababa shira wayyaaneefi bulchiinsa naannoo somaaleetiin qe'eefi qabeenyarraa buqqifamaniif deeggarsi taasifamu itti fufee jira. Weerara daangaan aanaalee gammoojjii baalee keessaa oromoonni buqqifaman deeggarsi gama lammiileen isaaniif taasifamaa jiraatus baay'ina buqqifamtootaa waliin gahaa tahuu dhabuu beeksisan. Weerara daangaa raayyaa ittisa wayyaanii fi humna addaa naannoo somaaleen isaanitti banameen aanaalee godina baalee garaagaraarraa oromoonni buqqifamuun aanaa dalloo mannaa iddoo barraaqa jaamtu qubatan. Buqqifamtoonni kanneen dirmannaa ilmaan oromoo biyya keessaa fi alaan isaaniif godhaniin tiratanii haala amma irratti argamanirra gahanis baay'inaa buqqifamtootaa waliin deeggarsi godhamaa jiru ammaas gahaa tahuu dhabuu ibsan. Oromoon dura agartee mootin nu gurrabichaa walcha qabti amma mootin agarteedhaan mootin nu bilisummaa agartee moo isii rabbiin tokko godhe tokkummaadhaan ammoo maqaan tokkummaa tokko godhe alhamdulillah. Amma anis maqaan kiyya Muusaa Abdiinaan jedhan jechuudha ganda zoonii waaqdamar jechuudha ganda qubataa jiru lafa jiru. Ummanni amma agartee mootin akkana dhaabbatu kun uummata buqqaanaa agartee uummata qarsaa durarraa buqqa'e jechuudha. Kun qarsaa durarraa buqqa'e qur'aana guraadhaan walii kanarraa buqqa'e asitii jira jechuudha uummata walii qabee kun. Uummata kana keessaa agartee mootin haadha fi leggalan agartee waan jettu Oromoo mammaayitee haadha fi leggalan akkasiin jirtu dubbachuu wayyaa jedha. Ilmi namaa agartee mootin rabbii fi sodaata malee wal saalfate jechuudha. Uummanni kun ammoo qixxeen tokko agartee mootin akkuma reefu booleen jedhanii haga tokko gargaaraman jechuudha. Uummanni buqqaan asii wal ga'e kan naannoo kun naannoo guraadhaan walirraa buqqa'e kakuun ammoo qarsaa durarraa buqqa'e agartee haga tokko gargaaraman jechuudha. Wanti godhan kun waliin ga'u. Waliin ga'u jechuudha. Uummata tasumayyuu agartee wanti godhan kun agartee wal ga'uu dhiisi qoonqoo dabaluu hin argatini jira jechuudha akka warra aanaa guraadhaan walirraa dhufetti. Wanni sun hin tuqamne jechuudha wanti dubbachuu barbaadeef wanni sun uummanni sun. Dubartiin takka naa himtetu. Dubartii takkitti time malee yaadi uummata sanii agartee hin tuqamne jechuudha. Wanni agartee tokko faan jechuu barbaadu adda dureedhaan uummanni kun akka silaa agartee mootin lammii walii yaadutti uummata du'a namni isaa beelaan dhumaa jiru ka aanaa guraadhaan walirra haga buqqee ji'a lama jiru ka dura wanni tokko afaan isaanii bu'ulee lafa jira jechuudha. Adda dureedhaan wanni dhufe kun uummanni sun adda dureen haa to'atamuu waan jechuu barbaade. Keessattuu lammiileen Oromoo kanneen magaalaa guddoo godina Baalee Roobeerraa fageenya dheeraa irratti argamuun daandiin konkolaataa magaalattii irraa ka'ee hanga bakka lammiileen qubatan barraaqa geessu hedduu moofaa fi wayita roobaa ciccitaadha. Kun ammoo sabboontonni deeggarsa uummata buqqifameef qabachuun gara aanaa dalloo mannaatti akka hin imalle daangeessuu danda'a sodaa jettu hoddummeessee jira. Kana malees lammiileen kanneen manaa fi qabeenya qabanirraa diina meeshaalee waraana ammayyaa hidhateen dhiibamanii kan buqqifaman ibsuun yeroon itti aanu yeroo roobaa tahuu kaasuun manneen sharaa amma keessa galanii waliin haalli isaan keessa jiran ganna kan isaan damdamachiisu tahuu dhabuu ibsan. Akkaataan dhaabbiidhaan isaan itti qubsiifamuu danda'anis hatattamatti itti yaadamuu akka qabus jiraattonni dubbatan. Garuu nuti amma haqa dhufnee as jirru rakkoo amma obbolawwan akka lammii tokko dhufee nu gaafatu kun himatu iyyuu wallaallee iyyuu. Maaliif ejjata lammiin nutti deemee namummaadhaaf fi lammummaadhaaf nu bira dhaabatee ganama galgal ijaan nu laalee afaanii waan nu gaafatuuf akkuma rakkoo iyyuu hunda si fixannee keessaa baaneeti. Kanaafuu ammoo duraan dursee rabbi akkan waan nu agarsiisee maqaa keenya waan nu beeksisee waan nu agarsiisee isa dursee alhamdulillahi rabbil alamiin. Ammoo uummata Oromoo ka deemee ammoo kabarrii bahar jiru akkanatti afaan kanatti tokko deebisee dhufee nu laalee isaan ammoo tunu daffa fi buusanii dhiiga fi jigsanii karaa kanaan lafa lafarraan duubatti biyya biyyarraan duubatti akkanatti dhufanii nu arganii akka ilmee jaldeessatan karaa keessatti durgallu bifa ilmaa tokkoon nu dubbisanii bifa ilma namatti diidan nu baasanii. Qaama ifii dura dhaabbatanii qaama kennan qaama si waliin dubbatee isaan haa galatoomanii ijaan isaaniillee kabajoomaa jiru. Jiruu dansaa rabbi isinillee haa jireessu Oromoo jiraattu rabbi nu haa godhu. Amma himadhaan nuun jettan gizee kalee hiyyummaan ala ta'een hiyyummaan rabaane ilmi abbaa argatee hin guddata ajalla jeessa jala xajjeessa kun abdii qabna akka guddanne amma sadarkaa ilma nama geennu hin geenne egalammii kennu argannu iyyaanna rakkoo kaleessa mataarra nu qubatte sanallee akkuma obbolawwan keettatti. Tokkuma tokkoon asoo ijaaniin argin hamileen warroowwan kaleen mataarra nu taa'ee gabrummaan nurra bulisuun hamileen isaanii kufaa jirti waan jedhu gurrallee nu jirti guddoo galma geettu rabbi nuun hagayuuti jennee rabbi kadhanna. Ta'ammoo rakkoo nu gaafatanii giseen roobu nyaata hin qabna haga tokko wanni nyaatan sila uma dhumatee haqa qal'ifnullee haga lammiin tokko nu deemee eeganu dhufnee as mooqan afaaniin hin baane haga roobu bishaaniillee akkasii nu bira dhaabatan. Wanni ammoo geettuun tahin wanni kun biyyi. Biyyoonni xiqqoon hin geenye ilma dhalatee jira diqqaa dhalatee jira guddaa jira biyyoonni xiqqoon hin geenye uffata taatutti nyaata taatutti meeshaa qodaa taatutti tokko kalee keessaa baane waan keessaa baane san qixxummaan qixxatti hin arganne jechuu duratti. Gizee bonaa muka kana gorree aduullee itti qolannee gaaddisollee jala ciisuu dandeenya
jalli owaro qaba male bishan jalen jiren ama giza guba roba roba jalli bishan deman qamdi le manaci sun dandai kana adduman addati bakabulti tanami da gudda qabnam yero tanami da gudda qabti ni gese idise tanami da qam wan kara bolowani fite wan irajiratan sa yoni dal muchan elmata mangisti kara kana yonuti de wani nun hojjatani kara kana male injiru ayari nu gabbu anjiru karan kun biye ertu le wanji ruf yo amora kin isa romnu bu amo hamilen ten adanci ta kuma bolowan jettet hinqam kana amo rabbin na makarkara akatinu karkaru lammi ifmotu manjiru imbe rabbu makarkara sani sumar egan e nubiyatin amo ega kubanne jiru gudo rabbir egana tanar kalammi kenna baka kufne isan uljanna kesa yada qamna ubanne kunsuma qamna ubtin ten haga amma acci qayyara majede gara biratti nurramanne ubanne asitti mana jirenna gayan arganne kanan badamitti irduji ene waye kunsuma kenya kanarratte garte qamni ana raden gadda gama kore tisabana bela fayi wajira buchisa ana tana agarte muche maadde miran dufani asin dubbasani fedinna kenan nuga fadan jechu fedin kesa nagarte lafti simburitti jijiramu dande tan kagarte motumman ratisin qarqaru asirra lafti kuwa fageenya rajikan falli kesa mal jidane garte hawasa kala basani ga fadan baka ga fadani fedinna ummata kana harkaran asirra birkane seni lafumata na bakum amma rajiru kala ratti nuha qarqarani motumman asumarra falan nuha guru lamille asumarra falan nuha gotu wanjidu kayan lefti tuni lafumani bikulchu dandeti thorasti sarkachu dandeti sarkachu wan dandelu flasu asi oli lefti gadumata wan gaddemtu lefti tuna mo lafa garte baldo wan qabdu flafetu qotatu danda lafetu horatu danda lafetu mochatu danda wan tawf asumarra jiranna jede sagalila numan ko murte sechu ayye kan nura fudate motumman nan akasi sagalesa nura fudatani nura barre fatani nura remen kana mo ta balatu barbadu chu buliyat dubate dubbi gudda ubul wanichu aga yero asudufne ti garal wayudu lamminu gargara irachu hagal to mani rabbi birelle kabaja hargatani adunya lera ti kabaja gudda hargatani hagal to mani inshallah ilma na makara kabine sefaka to kana magode na mafakese lammi muti fakkena ra ilmi ab rabbi le garte namna ga dunya rijinu garte amanti khaminu yu waqaf rabbi fi kana jannata wan barbadi dunya lechu akka rabbi fi ga garte waqafatani wan gafatani ladam lesanti lammi kenna wan nu gafan hunda nu kesa garte wan nu yalat hunda rakko kenna ka kamnu lesanu mati manlechu inshallah kana fa garte namna ku garte wan gudda sirrat gafa burayu atau wan gudda sirrat ummata kana goda melden jirechu umman ku yo garte nu wa arganne yo kana garte rakkata akkala rakko kamna yene roman da majen agar de akana mahar kala mi sawa ka sulle akana gono bulu wa ni fa mo inbe hala jirenya fi qobsu ma wajjin wal qabate la milen denun dokuban mi da ma jiracho ibsun tajajila fayya fi kunun sa ga has han arka cha hin jirata hu addeisan jili de gar sama laqa go fandi amin dubro banen walitti qabame midan konkolata sa diqawachun gara godina bale ana madda walabu fi dallo manna imalan akaya da omn ni fhananin rakko buqifamtoni ana le gammo ji godina bale jiran khaysu mesa jiran qaman birade meena marke male himun heddu ulfata rajan ilman oromo biya khaysa fi alas de gersalam mile khannin qobse suf jalqaban cimsani akattifufan amame jiram eti dabalun lamilen oromo khannin lafti isan irabuqifaman bulchin sanan no somale jala jiratus intin la foromo tahu beisisun umman oromo qabso la faisatan shiran irrafor atamte de facchuf tasisu cimse akattifufos damatan jeti ki yawan kana la nuti umman ke na kungura da muleti bukaye kuni qarsa dulati bukaye motum ma wani nu gargare wanya ta fugatin ko dikatu saka humna dan da amen nama takata to jirenna wani tinjira nu den barka kayon ki yana mu akka nafse biya kanje wani rakane lafa lafti lafa nuhun iddo ta ka oromiya ke sahajira nu male sunille lafti toromoti iba atati nu ramu da umman oromo ka oromiya bun kabiya la jiruf kabiya ke sajiru le din male fatin akka nu kubatu din male fa iddo kale sharabu ka san oromiyan tabiya ke sa te tabiya alalen lafate da aka argan dinisu da kalmatin rabu qopaisan usman